Akkam manaan nagaleetiniin bakka beerri isaa kun anatti tanaanaa jedhee tan dura isinitti hin himne. Hima moo hin himne? Isinitti hima moo hin himne tan dura warri na hordoftan? Hin himne waa'ee araba gaala eeguu minaamin mana nageessee beerri kun na laalee kokkolfuu isinitti hime moo hin himne tan dura? Hime isa namichuma sana. Bakka tanaa irraa timira nyaannaa yaadadha. Bakka beerri kun jaalatanii namicha kana kan duraan itti hinaafa mataa darba maal jedhan wallaahi kama dhugaa rabbi. Soo kanaaf waan namicha duraan bira dalaguu irratti jarrabee argeete wixxeeti isaa. So namni rakkoo wantaa qabdan jaartiin teessan fa'a humna keessanii ol taate akka humni keessan wal qixxaawu timirti nyaadhu. Dagafotti godhee dhaqqabatta. Namni fedhii irratti wal caala jechuumaaf. Kuni barumsa baay'ee. Amma as jala deemee walalaan tokko tokko safu safu jedha. Jaalalli yoo fedhii lamaan gara lamaanii wal madaale bultiin teessanii dho'iti. Jaarsaaf jaartiin sirriitti likkitti humni isaanii wal madaalan waliin daddarban. Waliin daddarban. Nasra ati jaarsan qabdu maal gootaa ergattare amma waa'ee jaarsaaf jaarsitti irra jirra. Waa'ee single haasaan jiru lakkoofsa kuma barreessitan Nasrichoo please. Waa'ee jaarsaaf jaartii warri jaarsa qabdan ergadha lakkoofsa tokko barreessaa gaaffii yoo qabaattan. Single no. Guyyaan guyyaa jumaadha bara. Amma kaleessa guyyaan kamisa namni hundi wal shakaa shakaa bulee as jira taa'aara. Dubartiin edda akka gaariitti jaarsi keessa hin gammachiisin lakkoofsa tokko barreessi. Akkaataa inni itti karaa ammayyaatiin si gammachiisu sitti himna waan ta'eef. Jaarsa argadhee jette Nasraan. Alhamdulillah wallahi kamatummaan jaarsa argatte lubbu. Qalbiin gana deebite wallahi. Yaaddoon kun yaaddoon kun argatti. Doktor, assalamu alaikum. Waalaikum salaam argattee. Qoy ati akkas hin jenne. Akka waan intala hangafaatu namarratti haftee waan baran jaarsa argadhe ennaan laf gooteen ol galchituuf maali ni ifatte. No, hin ifanne hin yaadda. Obboleewwan kiyya kunniin Yoom heerumtee waggarraa waggaatti yoom heerumtee hawaata yoom ramadaani heerumtee deemuu yaadu jiru. hawaatuma ramadaani deemuu yaadda yoomuu ijoolleen kun ko'ummarraa baanii ta'anii abbaa manaa ofiitti wajji onnoo jedhanii. Guys, family Doktor Asliin bari jaarsan qabdu maa argatte jee na didaa ture. Jaarsa argadhe ennaan alhamdulillah kanuma Nasraan argatte jee ballat godhee na ol galche yaabu. Ah. Amma Eessaa argatte jira? Jaarsa argadheetiin jira jee Asli. Jaarsi garuu gaafii guddatee Asli akkamiin godha? Maal si gaafate? Osoo waliin fuudhin gaafii natti heddummeessiyaa Doktor Asli rabbi sodaatu. Waan amma dura amma isa dura waan tokko si gaafatuu hin qabu. Jireenya har'aa tokko jedhee fuula duratti achi yaaduu qaba malee. Inumaa waan amma duraatirraa na gaafachuudhaa dantaan qabu. Jaalallee qabda, jaarsa qabda, dubrummaa qabda, ilmoo qabda, እንደዚህ አይነት በፊት ያለፈ waan pass ta'e waan ሆኖ hin jenneefi si gaafachuu qabu faaraa ነው እንደዛ አይነት ወንድ dandeettii maalii qabda Alamaayyoo? Qoosaa miti qoy sitti asli qubna garitti qoy qoy nama hundaafillee akka fakkeenya ta'u. Silaa iidarratti niin heeruma jeetii yaadee ture beekta asli. Gurbaan na bira hin jiru biyya biraa jira. Wooma takka irra wal dhabnee kun adda hafuu deemna waan kana irratti akka doktora tokkotti mala dha'uu dandeesse la. Uummata dila kana irratti hin sitti himaa. Gurbicha fi dhigaa dura gurbaa laallatiin xiinxalina. No no, jaaladhee bar gurbaa si barsiisa. Gurbaan sin fuudha jee eeguma walii galle bar mee viidiyoo xiqqoo na argitu malee naan jee kun odeen gaddaa fi kalee akkana wal qabnee wal harkaa qabna. Viidiyoo na argisiin jedhee? Wallaahi laazim qaanyii addunyaa yaa asli. Wallaahi Erguu billaahi. feeddaaree? Eh? Erguu feeddaa? Ani egaan egaan kalee silkii irra cufee jalaan kaasu. Sagalumaa na waraabin jee sodaachuu jira. Jechuun viidiyoo inni ka sirboota keetii baana moo viidiyoo biraa baana? Viidiyoo akkana hin jeen viidiyoo maal na gaafatte viidiyoo booniyyee sanii gabbaata saniifuu jaarsi booniyyee jaartii hin dhageenye hin jeen. Inni nama magaalaatii miti xiqqoo na erginaan jee rakkoon qabu bakka jaalatini jabaattii yaa Doktor Asli. Inni viidiyoo irraa maal godha? Yoo dhiira dhiira ta'e qaamaan hin dhufu. Mee akka doktara tokkotti dhiira Oromoo ta viidiyoo dubartii gaafatu sana dhaamsa dhaamiif gurbaan sannatti waa fooni block godhee hin godha. Amma gabbeetiin block godha. Block godhin du'aa goona fi hin gorsina. Lakki kana na gaafate nama biraarraa illee fuudhee jiraachuun ooluun fadhu nin shakke. Muuxannoo qaban qaba. Bilaash nan gaafanne wallaahi asli yaa jamaa qoosaan jiru maqaa rabbiin kofli naamee isin kana yeroo madhabne kun wayi. Dhiirti footoo nama gaafachuu dhistee waan biraa nama gaafatti. Wallaahi asli si qoosaan jiru maqaa rabbi. Kakataa jirti bara warri soba itti. Wallaahi laaziim sobaan jiru walabbal kaaba. Awwanta kan ja'a asli qoya asirratti la. Dhiirti gurguddoon arrii fi qabrii malee humaa isin hafin. Takka takkas arrii baastee qabrii malee humaa nafiniif. Wallaahi laaziim warra akka kiyyaa kanallee waa humaa irraan fuutanii dubartoota gowwomsuu dhiisa. Asli wallaahi dhugaan jechuu jira laa. Yaa shamarran keenya namicha fiidiyoo si gaafate block irra dhaabilaa. Fiidiyoon isaa addunyaa karaa abaddu. Asli asli meesiif hin dawwala. Wallaahi la'aziim dhuguma rabbiitti. Amma sun hin beeku malee bara warri viidiyoo fuudhu kun akkamii fuudha beeyta? Dura itti bilbila. Haaya. Itti haasaya. Haaya. Haasayanii haasayanii gizee isiin osuma haasatu gangalatu eegalte lubbu uff osoo si bira jiraadhe mormi kee kun akkam bareeda jedhaan. Haaya odeessi. Is soba hin bareedaa jettee akkana godhatti. Haaya. Xiqqoo qaqqabi jedhaan. Osoo harma kee kana lamaan jidduu seenanii ciisanii jedhaan. Haaya mee odeessi. Osoma akkas jettu suuta suutan irraa yaasa malee viidiyoo keenyaa ergi yoo jetteen dhalamaan feete namaan ergitu. Kuni viidiyoon haa dawwale jedhu mana jeeqaa. Viidiyoo namni akkatti miseenjeraan akkatti itti ifaajee qabsoo meeqa walii ergisiise kana argeetiniin naa ergi jedhee hawwiteen ilma dhalchituu jedhan. Namichi muuxannoma jana jana akkatti viidiyoo ergisiisanii sanuun beeku. Ni beeku. Viidiyoo ifaajee meeqan fide argee naa ergisiin jedhame wallaahi dhalaan feete viidiyoo naa ergi yoo ta'e hin ergitu suuta suutaan sossobdee miira keessa garaa uf dagataa awaata sakkartuun gizee mooqitti jedhe uf Asli waraabdi malee. hattaala guddaadha banteetiifuu wallaahi la'aziim. Oromoo wallaahi la'aziim nama 900 as jirtanii ani sobaan jiru wallaahi la'aziim narraa dhugaa. Doktora dhagee gaafattoollee siimeen jiraame waggaa kaarraa dhiirti Oromoo tuni wallaahi la'aziim dhiirti baddee jirti dhiira baalagee fiidiyoo dhalaa yoo gaafattan heeruma malee haftan fuudha malee haftan malee dhalaanis heeruma malee hafti malee fiidiyoo booniyyee booda fiidiyoon isin agartan hin jiru. Bakka So, ati Dr. faranjii heeruma deemu. Yaa kanarraa dhis kaa faranjii maal itti godhaa miti Oromoo maal laal. Ati maal jechuudha faranjii nageessita sheekaan heeruma juu sheeka qoosana goota. Jaarsa harkadde jee dhufee siin mari'adhu kun ofirraa maal jechuudha amma? Sira jaarsi sitti dhufu hundi kan viidiyoo si gaafatu ati abaarsa qabda $100 naa ergi miskiina biyya baqaa keessa jira du'aa isii godha sooma kana keessa akka jaarsa qulqulluu rabbi sirra buusu kan dhufutti. Gaafattoonni akkasii wal dhabne kuma qabdaa. Lama si deebi'ee bar. Wallaahi yeroo malee naaf. Ijji fagootti waan argine tamutaan of keessaa baasanii jedhan wanni akkanaa tun sitti deddeebite du'aayii ofirraa goosifa $100 takkaas ergi. Du'aayyuma si goosisaa garuu yeroo nu kun natti hafu yaasle yerumni onlaayinii irra jala jala yeroo kun akka natti hafu waggaa 9 akka taa'u jira. Maalish. Waggaa 9 kana homaan qabamne. Wallaahi asli rakkanne rabbi naa fuudhu. Ani beektaa gaafaan Ijipti dhufeen. Waggaa 9 kana homaan qabamne. Silaa qammasee qaasa ilmaan horee miree miidiyaa kanarratti nu agarta. Silaa wayiin dhoo isaani. Wata qabamne waggaa 9 kana. Nama biraallee yoon dho'ise ati wayiin si dhoo isaanii beektaa? Eegada mucoon takka baatii 3 caalaa turuu hin dandeenyu nuti warri shamarranii naan jettee bara. Ahaa isaan gara jalaa kana hamtuu irra hin baasneen se'a. Wallaahi isiin live irratti akkas naan jette, ijoolleen baay'een an akka waan ofii akkas jedhee sitti saalfadhee na barreessan. Shamarree soban kun, warri soban. Baatii 3, baatii 3 reefuu akkas baatii 3 ture jettii. Hin saalfadhe, si jala saalfadhe minaamin haga fedhan turan jedhan, anchi hawaasa irraa turaa deemanii wanti hin dagattiyyuu jedhan. Lakki.